Viidiyoon kun dhugaa rabbii baay'ee garaana nyaate. Imimmaan natti fide jechuudha. Kanaafuu namni akkana ammas ni jira nama jechiisa. Mee viidiyoo kana hanga xumuraatti ilaala. Namicha tokkotu dudduuba teessoo abbaa lamaarra qofaadhuma isaa taa'eetu nama tokko biratti hin dabaluu jedhe. Maaliif hin jedheeni haadha manaa koo taddana jira jedhe. Tarii dudduubaa dhufaa jirtii laata dheetanii tole jedhee callise. Namni guutee namichi qofaadhumsaa wambarii abbaa lamaarra taa'a. Dhaqeetanii deemuudhaaf jennaa isaa banaa kenniin jedheen. Qarshii nama lamaanaa kenne. Wambariin garuu duwwaadha. Yeroo guutee buufata konkolaataa keessaa bahuudhaaf jedhuni ani bakkeetti baanaan hin dhaabadhu karaarraa asumatti waamiin jedheen. Qarshii keessii kaffaleera waan ta'eef bayii jedhe. Teessoon bar duwwaadha jennaani duwwaa miti haadha manaa koo tasisiraa naan jedhe. Gaaffiin addi ta'e namoonni baay'ee wal gaggaafatu maa inni jedhanii. Calliseetanii cufadhee deemsa jalqabe qarshii koo fudhadheera waan ta'eef jechaadha. Magaalaa Bishooftuu geenyee duwwaadhuma qofaadhuma isaa ta'a. Moojoo geenyee qofaadhuma isaa ta'a. Maqii geenyee qofaadhuma isaa ta'a. Magaalaa Baatuu yeroo geenyu dhuma irratti yemmuu namoonni bu'anii innis hin bu'e. Teessoon garuu duwwaadhuma haati manaansaas bira hin jirtu. Sababii sammuun koo baay'ee gaaffii natti kaasee fi ofitti waamee tan gabbinaa seensise. Obboleessa koo dhiifama naa godhi. Maaliif teessoo duwwaatti kaffaltee dhuftee hin jedheeni. Achi booddee dargaggeessadha baay'ee bareeda. Seenaan isaa dheeraadhaa naan jedhe. Ani mucaa Wallaggaati. Haati manaan koo immoo as mucaa magaalaa Baatuu kanatti dhalattedha. Baankii Awaash keessa otoo hojjennu wal barree. Achi booddee wal fuune. Erga wal fuunee waggaa tokkoo fi ji'a afurii. Erga ishiin nagattee boqottee garuu ji'a tokkodha. Deemsa irratti na jalaa boqottee mucaan dhalate suni maatii ishii bira jira. Yeroo hundumaa yemmuu magaalaa Baatuu dhufnu teessoo abbaa lamaa sanarra malee hin teessu ishiitu nuu qaba. Yoo inni qabameera ta'e illee konkolaataa ittaanu eegganna malee teessoo biraarra hin teenyu nama dabalataa nurratti fe'u naan jetti. Karaa dheeraa kana yemmuu deemnu dabareedhaan walitti hirkannee rafaa deemna. Amala na balleessitee na biraa deemte. Akka tasaa namni yoo na bira taa'e ishiin atti fakkaatee irraanfadhee yoo namatti hirkadhe na kabaluu laata jedheetanii. Yemmuu lubbuudhaan jirtu ishiin naa kaffalaa ture. Amma immoo anatu kaffalaafi. Yoo nani booddee ishii jiraadhe illee abbaa manaa koo tasisira jetteetu namoota wal lolaa borsaa ishiirra keesse qarshiitti kaffaltee na eegdi. Amma immoo daba kan kootii naan jedhe. Baay'ee keessi koo cabe baay'een gaddes. Yemmuu magaalaa Baatuuti ol deebi'uus teessoo sanatti kaffalee malee hin deebi'u naan jedhe. Waanan gaddeefani qarshii isaa sana deebiseef gonkumayyuu hin fudhadhuu naan jedhe. Maal abbee akkamitti haadha manaa kooti ati isaaba kaffaltotoo ani jiruu naan jedhe. Sheemiin na qabe nan callise keessa koottan gadde. Akka gootani du'a jechuun isa asuma dhaabadhuutii na eegi mana fincaaniin seenee deebi'aa jedhan miti. Biyyee seenaniin deebi'anii amma lubbuudhaan jirtanitti wal jaaladhaati wal kunuunfadha. Haati manaa fi abbaan manaa baay'ee akka wal cufanii waliin oodanitti algaa tokkorra rafanii ganama wal biraa deemu. Hin beekna namni baay'ee hin himatu malee.